Namichi kun Deevid Baartan jedhama. Lammii biyya Beeljeem. Firoonni isaa sagatan hiriyoonni isaa isa gaafachuu sayyaafachuu didan. Hawaasa keessa jiraatu gidduutti dagatame. Ijoollee isaa waliin qofaatti gatame. Nama sayyaafatu dhabuun waamichaa fi cidha naannoo keessatti gaggeeffamu irratti affeeramu hanqachuun walumaa galatti nama jiruu isaaf dhimmamu of biraa dhabuun baay'ee isa aarsa. Kanaafuu murtoo wayii murteesse. Akka waan du'eetti qindeessee miira namaa ilaalu. Utuun jiruu fira dhabee mee sobee du'een firan argaduun ilaala jedhe. Waa'ee du'a isaa intalli isaa sooshaal miidiyaa irratti akka maxxansitu taasise. Nagaan boqodda abbaa koo tasumaa waa'ee kee yaaduu hin dhaabu. Jiruun biyya lafaa hamtuudha. Maaliif yeroo kanatti na biraa godaante? Da'ee akaakayyuu si gochuufan qophaa'aa ture bara. Baay'een si jaaladha, sin dagadhu jettee maxxansite. Guyyaa fi bakka awwaalas beeksifte. Uummanni lafa irratti namni xiqqaa fi guddaan yaa'ee boo'ichaan iji diimate. Awwaala isaaf maal si gargaaru jedhanii intala isaa biizii godhan. Guyyaan awwaalchaa yommuu ga'u hundi uffata gurraacha uffatee bakka jedhametti argame. Konkolaataa reeffa baatee dhufu utuu eeganii helikooftariin tokko dhuftee qubatte. Namichi helikooftarii keessaa bu'ee uummata nagaa gaafate. Uummanni achitti wal ga'ee naasuudhaan dubbiin bitaatti gale. Jaalala sinnaaf qabdan ilaaluufan akkas godhe. Maalta jaalala kanatuun lubbuudhaan jiru tunatti agarsiiftaniitu ta'ee jedheen. Maalta fayyaa kootti utuu akkasuma naaf himmitanii jiraa koo dagattanii du'aa koo yaadattu jedheen. Jiraatti walaa jaalannu, jiraatti waliif haa birmannu. Kun Giddoo Baayogiraafiidha.